otoo wal jaallannuu walitti himachuu maaf sodaannaa? Meenatti ho'i bulloonatti ho'i ciisa cinaacha waloo isani waanumaan ollee bultiini manollee maali cubbuun kan wal solfatani. Ani maqaan kiyyaa Naatuqaa Saadhaam, jaalallee kiyyaa kan otoo jaallannuu wali sodaannuu Faatuqaa Raadhaafim. Jaalallee koo yeroon waa'ee keenya yaadu garaa koo keessatti wanni tokko natti dhaga'amaam. Jaalallee keenya akkanatti walitti nu harkisu garuu sodaan adda nu dhorgum. Ati ana jaallatta, anis si jaalladhaam. Waan kanaa lamaan keenyaayyuu beeknaam. Garuu yeroo dubbachuuf carraa arganne sodaan nutti dhaga'amaam. Ani yeroon si yaadu akkan si bira taa'ee haasa'uun fadhaam. Akkan si ilaalu, akkan si dhagayu, akkan si hubadhu. Garuu yeroo tokko akka lamaan keenyaayyuu sodaannu nan hubadhaam. Atiis na sodaattaa, anis si sodaadhaam. Garuu dhugaa tokko jiraam. Jaalalli keenya sodaa kan caaludhaam. Ani si sodaachisuu hin qabum, si miidhuu hin barbaadum, si irraa fagaatuu hin barbaadum. Ani si waliin haasa'uu barbaadaam. Si waliin kolfuu, taphachuu, si waliin jiraachuu barbaadaam. Yoo dhugaa dubbanne lamaan keenya waan tokko beeknaam. Waan wal jaallannu garuu maaliif wal sodaannaam? Garuu wal sodaachuu keenyaan jaalala keenya wal dhorkuu hin qabnu. Maaliif dubbii wal jaallachuu keenyaa walitti himuu dadhabnaam? Maaliif onnee keenya waliif banuu sodaannaam? Jaalallee koo ani siif of murteesseen jiraam. Sodaa keenya caalaa jaalalli keenya hedduu wal barbaadaam. Sodaan keenya caalaa jaalalli keenya hunda caalaam. Ani sin jaalladhaam. Ani sin jaalladhaam. Hiriyaa kee akka obbolummaatti waliin haasofnu kan garuu wal jaallannu walitti himachuu sodaannu walitti himachuu sodaannu Faatuqaa Raa sin jaalladhaam. Ayyaanatti siiqii abaana jabeessi loloosu nu beeku ayyaana wayyuu rafuu dadhabee afaan galgalaa galichiisu gorsanna tutteelaa ardaasi malee kamiraa jibbisiisu ardaasi malee kamiraa jibbisiisu ardaasi malee kamiraa jibbisiisu. Jaalala yaa rokkeetti onnee seentuu halaala sheekan jettu manguddoof dargaggeessa meessumaan miliqtee seenta keessa.